Osoo hin taane jaarsa Rabbi sodaatu qofa. Ka sodaa Rabbii qabu. Ka waan ma'anaan addunyaan taate beeku. Ma'anaa aakhiraa beeku. Ka jaalala beeku. Kana jechuun nama Rabbi sodaatu qofaatu haqa isii kana eega. Waya'lamu ilma al-yaqiini. Du'a ilmii dhugaadhaa beeka. Namni Rabbi sodaatu kuni annahu muhaasabun irraa gaafatamuu ta'a jaartii tana yoo itti roorrise, haqa isii yoo miidhe, haqa isii yoo guutu baate akka irraa gaafatamu beeka. Haadhil huquuqa idaa qaama al-azwaaj hoggaaniif itti haqa isii kanaan kaan haqa Rabbiin irratti godhe guututti hoggaadha dhiirti tun haqaan dhaabbatte kaanati sa'aada gammachuu dhufaaya. Illaa samii yoo rooba buufte dachiin midhaan magarsiti jechuu. Yoo dhiirti samii taate dubartiin dachi taati. Yoo ati gartee dachi samii taate isiin dachi taati jechuu. Si galtee du'a hoggaa ati haqa isiif irraa eeyde, kabajaa kanniteef, jaalala kanniteef gammachuu harkattaaya. Wahasalat xumaaniina mana keessatti galaas gammachuu dhufa jechuu. Hafuura baafatta, wal loluun hin jirtu, wal xiqqeessuun hin jirtu, wal arrabsuunis hin jirtu. Isiinis haqa kee waan eeyduuf atis haqa siif irraa eeyda gammachuu harkattaniya. Washaarat ilmaraatu bifadli zawji aleehaa. Jaartiin hoggaa kana sadarkaa jaarsii isii kun isiirraa qabu beeyteeti haqa isaa kana firraa galatoonfachuudhaaf tattaaffii gooti. Hoggaa amala bareedaa sirraa garte, hoggaa bultii bareedduu sirraa garte, haala gaarii hoggaa sirraa garte, isiinis siif haqa kee firraa eeguudhaaf tattaaffii gooti jechuu. Maaliif? Waan bareedaa waan sirraa garteef haqa kee eeguudhaaf isiinis tattaaffii gooti. Yoo ati haqa isiitiin dhaabbatte jechuu. Waan nama mu'minun billaahi yoo ati nama Rabbitti amanu taate abbaa kiyya. Qaa'imun lillaahi bihaqqi. Dura haqa Rabbiitiin nama dhaabbatu yoo taate, nama haqa Rabbiitiin dhaabbatuutu haqa jaartiitiin dhaabbachuu danda'a. Wa huquuqa ibaadi haqa gabroottaniitiinis haqa Rabbii qofaan gariin haqa Rabbii qofaan dhaabbata, haqa gabroottaniin beeku. Nama lama nama haqa Rabbiitiin dhaabbatu haqa gabroottaniitiin dhaabbatu santu haqa jaartiitiin illee dhaabbachuu danda'a jechuudha. وإذا رأت المرأة من زوجها الاستهتار والاستخفاف بحقوقها جارتين وقا جار سر جار سميسي تفت قشنا يسي تقول أبو ديم نراتي إيش أو أنت نسيسي أو تمال متاد قشنا تفي استهتار وان جندك سيقلتي وقاني في جار سكنا توغرت جت قلبي جبسني مسكين تتي نزديبتي وين كان سياني وقا غرت وقا يسي نزديبتي نيانتاس في الديوان عفوري نراسي ديمين سيقلتي أو ديما سي نرا وقا بريفتي سي درود الديمتي مسكين تتي نوچو وافد الدبدير أو دي جلا أو تني معلومة إيش وين تنسيه سيقلتي استهتار استخفاف بحقوقها حقا يسي تفتشو يقال جتشو حقا يسي تكيسو ديما مالنا الراقب دامي حقا مالنا الراقب دامي خنجو تكيقل تنكد عيشها جيروني سيني حلو يتمان تنسي أما جيروني تقراچمت أما انتنا قد سين تولالتي جتشو وي كمين تها بلتي سيني ايسان نفودا سيقلتي ركوني سي مولد وتتنغست جيروني سي ما انتنا اتبوشويتي تهدويتي جتشو حياتها حتى ربما أنها لا تستطيع أن تقوم بعبادتها على وجهها. هم عبادما حقا سلاين الراقبو في حكم ربي سيتينو رابطو أنغن دندن تغيس سلاني تنتولو غاچ ديبت جيروني تدكانوتي من سيغوني نوم قبري خيس جيروتي تا نما غرتي قبري خيس جيرو ها قبري خيس جيرو رويار itti dukkanooti jechuudha. Jiruun akkanatti itti dukkanooti. Jaartiin hoggaa jaarsarraa afaan wallaalti. Kabajaarraa dhabdi. Xiqqeenya malee jechuudha. طيب لما ينتابها من الوسواسة يسيسينا وسواسة أكمتين جلابها مالين قدا مالك كمتين تا غافان اتسينو سمالتنا مدته وانا كنا سينا جتشورا سيقال والخطرات حياتي جرول ومما تشعر به من الذل تكين مانا خنا غيستي سينا قرتو akka jaarsii xiqqeessu isii miidhu arrabaan arrabsu harkaan itti fiiga tanaaf du'a ولذلك قال علماء كجن إن إداعة حقوق الزوجة حيك جارتي إرجرون وخاو ميدون كوني أعظم من إداعة حقوق الأزواج حقا قوتو جارسة بلتي قوتو تربم سيسا كوني مالف جنان فظلم النساء dubartitti roorrisuun fi hoqooqiin haqa isaanii eeguu dhabdee itti roorrisuun haqa guddaa isiin qabdu san itti roorrisuu jaamaa jan yoo akkasii eeguu baate. Wal maraatu idaa zulimat dubartiin hoggaadha roorrifamte daaqat alayha al-ardu bimaa rahubat dachuma bal'oo tanaatu itti dhiphata jan. Dubartiin hoggaa haqasii dhabde mana keessatti, mirgasii hoggaa dhabde, haqa hoggaa dhabde, jaalala hoggaa dhabde, waan kabajaa hoggaa dhabde, dachiin balloon tun itti rakkatteeti roorrifamuun isiitti mul'atti jan. Falaa mafarra lahaa ila Allaahi wa shakwaa. Yeroo san karaan itti dheeysitu hin jiru. Falaa mafarra lahaa ila Allah wa shakwaa ila Allah. Khalaas, karaan dheeysitu hin jirtu. Hoggaa san gara Rabbiichi dheeysiteeti, karaan itti dheeysitu karaa Rabbiiti, Rabbii sii boochee si himatti jechuudha. Hiraar isiitii fi yaaddoo isii Rabbitti himatti yeroo kana. Wakafaa billaahi waliyyiin. Namni Rabbirra namatti aanu, ka nama gargaaru, ka roorroo namarraa deebisu way jiraare? Hin jiru jechuudha. Tanaaf Rabbii isiitti iyyati. Ilma dhiiraa, eeggadhu, if eeggadhu. Wakafaa billaahi nasiiran. Nama roorrifamee ka tumsu Rabbi malee hin jiru. Rabbiin gehaadha jechuudha nama roorrifamee tumsuudha. Wawaylun liman kaana Allahu khasmu yawma alqiyaama. Namni gartee Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaa muggudu hongawee khasaare jechuudha. Si galtee? Walidhalika anzala Allahu fi kitaabi aayata hedduuba Rabbiin Qur'aana keessattis buutee wa akhbara annahu sami'a shakwa almar'a min fawqi sab'i samaawaat. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. ها، gaaf tokko jaartii wajjiin turee, jaartii isaatirraa, ها، jaartii isaa osoo wajji jiraachaa jiru, guyyaa keessaati akka duyda akka haadhatiyyaati jeen guyyaa keessaa jechuudha. Yeroo kana mala dhabdee isii gartee shakwaa isii gartee Rasuulatti himachaa jirtu Rabbiin samii torban gubbaa dhagee, shakwaa isii Rabbiin dhagee jechuudha. طيب، إلى الله أشكو ثعلبا جت. جارتين ثعلبا ربتين سيما ديا ثعلبا جتين. Umrii tiyya fixxeeti, eegaan si wajji dargaggummaa kiyya ni shabaabummaa kiyya fixe, arraan tana akka haadha tiyyaa jetteen irraa kakattaa jettee Rabbii isiitti himattee duwar. Fasami'a Allahu, Rabbiin lallabbii isii, iyyannaa isii galfattee, iyyannaa isii san Rabbiin dhageef jechuu, samii torban olitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sii galtee abbaa kiyya? Rabbiin nama rakkate kagartee roorrifame katumsuuf isa dubartiin sun duuba akkasin Rabbiin dhageef. Suuraa qad sami'a yoo beeyte durarraa, qad sami'a Allahu qawla allatii tujaadiluka fi zawjihaa wa tashtaki ila Allah, ayata jawsan dubbisii ilaali. Si galtee? Rabbiin nan himattu hin jiin. Miskiina hoggaa cafaqaa oolte, yeroo ati akkasi boochiftee halkan cafayitee quuftee atichi garagaltee hirriba mi'aawa raftu san, isiin akkasi boochee Rabbii isii ol himatti. Namatti himattu hin qabdu, kara dhayitu hin qabdu. Yeroo gartee ati akka hunda gootu Rabbi si himatti. Ilma aboo, Rabbii kee sodaadhu jechuu. Namni haqa namaa, haqa gartee haqa firraa, haqa jaartiitiis eegi, Rabbii kee sodaadhu. Du'aayin nama miidhamee gartee nama roorrifamee girdoon hin jirtu Rabbii fi isa jidduu jechuu, nama san jidduu. وقف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. حجي غرتي دامنا تمايي قيست دابتي رسول صلى الله عليه وسلم نما كما دبا اول دور دابتي، صحابوت سا دور دابتي، وعد الرجال الامه، ديره هند غورسي غورس دبرسي. فكان مما قال كيجي وان دبتي رسول صلى الله عليه وسلم المدينه رغفر: اتقوا الله في النساء، ربي خيزن صداد جي دبرتي خيستي. الا فاعلموا عباد الله، بيقى من اعظم حقوق المرأة على زوجها، حقا غرتي جارتين جار سرا قبض haqa guddaatirraa isiin hi maali jechuudha dubbate Rasuuli sallallahu alaihi wasallam jechuun. Zawji alamru bitaatillah, ibaadaa Rabbii itti isii ajajuudha, haqa Rabbii itti isii ajajuudha. Wa hada haqqun huwa aadamu huquuqin, hayni guddaan jaarsarraa qabdu guddaan kana jechuu, ibaadaa irratti isii kaasu, khayri irratti isii ajajuu jechuu. هذا الحق الذي من أجله قام بيت الزوجية، mana jaarsaa jaartii jaamee wanni jaarameef haqa kanarraa jechuudha. ومن أجل تستمر الحياة الأسرية، hayni kun yoo jiraate jiruun jaarsa jaartii fiinxa bahaa deemti. فالواجب على الزوج، jaarsarratti wanni waajiba، أن يأمر زوجته بما أمر الله، jaartii isaa ajajuudha waan Rabbiin itti ajajetti, waan Rabbiin، وأن ينهاها، wa irraa dhoorkuudha، عما حرم الله، waan Rabbiin haraam godhe irraa dhoorkuudha. Khayritti isii ajajuudha, hamtuurraa isii dhoorkuudha jechuudha. Si galtee? وأن يأخذ، isii tana gartee qabee hajizii isii، عن عقوبة الله، aw qixaaxa Rabbii irraa isii tiisuudha, akka gartee ibiddan seenne eeguudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf Rabbiin akka jee: وأمر أهلك بالصلاة، warra kee ibaadatti ajajii jee. واصطبر عليها الرت دوامي أوبسان الرد دوامي. قوياتو قتيمتي وصنتاني قيوتي دوامي جتو. رزق الله.